Na bukkee ga'anii naaf naa kadhataniiti arraba kee of eeggadhu naan jedhan. Ati immoo arraba kee irraa of eeggadhu naan jedhan. Maaliif beektu hamaa godheen miti. Namuma hamaa godhu immoo hin jaalladhu. Maaliif gooftaa keessatti hin guddadhe. Immoo rakkinni mana dhaabnaan natti baay'ate na. Maaliif ana duwwaadha kan iddoon qabati. Obboleettii humti durbaarree nu keessaa kan makiinaa bittee jirti. Ammayyuu hojjetaa jira. Naan ilaa nama nanaa naan jedhan tuuti koonu qubiin dura. Waan xinnoo nagadda garuu ittiin sii dabala siin jedha waaqayyoon bal'ifatta siin jedha. Ati garuu xinnoo sanarraa immoo argatta naan jedha. Dhuguma gommana xinnoo tokko tumee nagada. Harkoo kootiin tumee naqee nagadaa. Utuman jedhu immoo harreeyyuu bituun jalqabe. Guddadheeruma dhugaadha. Waaqayyoonis immoo nan jaalladhaan. Baay'ee gooftaa kana nan sodaadha. Waaqayyoof galatu ansila garuu baay'een gooftaa kootti gammada. Gisee obboleessi koo faarfatu dhugaadha nama faarfatu nan jaalladha. Anaan ergaan isaa baay'ee laphee koo na rukuta. Dhugaa waaqayyootti ergaan inni faarfate garuu kan koodha. Waaqayyoof galatu ilaamee waan inni isiniin jedhu dhugaa waaqa kanatti gammadaa. Meemmee warra akka koo kakuudhaan jiraattan. Kakuun isin boonsa. Kakuun isin jiraachisa dhugaadha. Ani gaafa iji koo na dhukkubee raajii misgaanuu faanaa kadhatanii fudhadheen galee mana keessa deemee nu mana dhukkubee natti caale immoo gaabaddu baasa. Tuujubee baqqaa naannoo na dhukkubaa maalii iji kun natti hammaateen jedheen. Innaa obboleettii koo dhiisatti isin dandeessu sii kadhanna naa kadhadhaa katti naa hime daraan jedhe. Natti caale. Anuu nan dawwalee guyyaadha. Akka isaan hojii jiran beeka garuu. Yeroo maraftiin isaa abbaan naaf kadhatan jedheen ture na wallaalan deebisanii. Innaan galgalan dawwaladhe amma immoo deebisee. Gaafan isaanitti dawwal ana miliyooniin na wallaaltanii iddoo mana keessaniitti naa kadhattaniittu iji koo na dhukkubee baay'ee naa kadhadhaan jedheen. Galgala sana naaf kadhatanii ishedhee naaf kadhatanii anuu nan fayye galgala sana xinnoo naa onni ta'e. Amma immoo gaafa lammaataanatti ija koo irraa fayyee waaqayyoof galatu nan fayyee akkasaan jedhan guyyaa tokko immoo. Bara namni namatti hirkatee jiraatu ati namatti hirkattee hin jiraattu naan jedhe. Haleluuyaa. Angaruu dhugaadha asiinis namanitti hirkadhuun qabu achiinis namanitti hirkadhuun qabu. Garuu immoo Yesuus kanatti hirkadhee hin jiraatu. Mee warri gooftaaf gadeettam mee Yesuus itti hojjedhaati itti hirkadhaati mee sumatti amanaati mee waaqayyo akkuma waan tokko si rakkisu laala. Ani rakkadhu dhugaadha. Maaliif kakuun narra